baga gammadan baga gammanne kan namoonni baay'eetti dhamaaturanii fi waggaa baay'ee eegaa turre hiikkan afaan oromoo googilii keessa galee jira. Egaa afaan gurguddaa addunyaa kanaa kan namoota baay'een dubbataman afaan naannoo 233 lakkaaman armaan dura waggoota baay'eedhaaf tajaajila hiikkaa googilii keessa galanii afaan barbaadanitti hiikkamaa turan. Afaan oromoo garuu afrikaa keessatti namoota miiliyoona hedduun osoo dubbatamu hanga irraa hin hiikkamin duubatti hafe yookiin immoo hiikaa googilii keessa osoo hin galiin duubatti hafe. Garuu amma immoo egaa dhamaatii nama baay'atii fi galata googilii jechaa afaan oromoo akkuma afaan gurguddoo warroota biroo afaan gurguddoo addunyaa kana jechuudha hiikaa googilii keessa gale. Kanaafuu baa gammaddan jechuun barbaadan deebi'e egaa namni oromoo ta'e hundumtuyyuu kana ni gammadee tayyaadha. Maaliif afaan oromoo afaan hiikaa googii yookiin googii tiraansileeshinii keessa galuun guddina afaan kanaatiif baay'ee gumaacha guddaa qaba. Akkasumas nuunis namoonni afaan oromoo dubbannu akka armaan duraa afaan ingiliizii yookiin afaanota biraa baruun dirqama miti. Afaan oromoo qofa fayyadamne bakka barbaannetti afaan oromoo irraa afaanota biraatti hiikkannee afaan barbaanneen nama barbaanneen walii galuu dandeenya. Egaa kanaafuu kun gammachuu guddaadha. Asumarraan namoota kana keessatti hirmaattan namoota garaagaraa jechuudha kallattii garaagaraatiin biyya garaagaraa teessanii kafaltii tokko malee osoo namni tokko isin dirqisiisin fedha keessaniin jaalala keessaniin hirmaattanii afaan kun hiikamee akka afaan gurguddoota addunyaatti dabalamu waan taasisaniif ani gama kootiin galatoomaa isiniin jedha. Egaa dhaloonni oromoo ta'e dhaloonni dhufus ta'e dhaloonni amma jiru hundumtuuyyuu galata isiniif galcha. Kanaafiyyuu namoonni nu har'a jirru kan ammoo wanta hafe wanta hiikamuu malu kamiyyuu jechuudha afaan kanarratti itti siiqnee hojjechuu qaba. Namoonni dandeettii afaanii qabdan beekumsa garaagaraa qabdan keessattuu qorannoo afaan irratti taasisan jechuudha itti siiqxanii rakkina jiruu fi rakkina afaan kana hiikaa irratti mudate hundumaa isaayyuu akka furtan kabajaan isin gaafanna. Egaa kanaan booda afaan kana afaan oromoo akkuma afaan biroo hiikuudhaaf appilikeeshinii Google Translator isin barbaachisa. Appilikeeshina buufattanii afaan barbaadaniin afaan oromoo hiikuu dandeessu. Appilikeeshina liinkii isaa isiniif kaa'eera. Liinkii isiniif kaa'eera deemtanii akka buufattaniin isin gaafadha. Dabalatas immoo namoota information kan qabne yookiin immoo namoota oduun kun bira hin geenye hundumaa nu bira gahaa kun gammachuudha. Fuula Facebook keessatti maxxansaa namoota garaagaraatiin gahaa. Liinkii kana buufadhaa too appilikeeshinii kanaan afaan barbaadan afaan kamiyyuu haa ta'u gara afaan oromootti hiikuu dandeessu afaan oromoos gara afaan barbaadanitti hiikuu dandeessu. Kanaan booda waa'ee afaan baruu yaadda'uun nama barbaachisu. Namoota keessattuu namoonni biyya garaagaraa jirtan afaan garaagaraa sirrakkis salphumatti appilikeeshinii fayyadamuudhaan afaan barbaadan gara fedha keessanitti gara afaan dhageessanitti hiikachuudhaan nama barbaadanii walii galuu dandeessu. Namoonni kitaaba afaan garaagaraatiin jiru dubbisuu barbaadan kaameraa keessan banattanii iskaan gootanii gara afaan oromootti hiiktanii dubbisuu dandeessu. Namoonni barreeffamni garaagaraa suuqii garaagaraa yookiin immoo daandii garaagaraa barreeffamni garaagaraa hiikuun isin rakkis haaluma salphaadhaan kaameraa keessan qofa bantanii appilikeeshinii kanarraan afaan oromootti iskaan gootanii afaan barbaadan hiikuu dandeessu. Kun oduu gammachiisaadha. Irra deebi'ee baa gammadan isin jechuun barbaada. Appilikeeshina liinkii isinirraa kaa'e irraa buufadhaa itti fayyadamaa bilbila keessan irraa qabaadhaa namoota biraattiinis qoodaa yeroo gaarii qabaadhaa.